namticha wahiitu jira warqii wahii qaba yookaan salsalata wahii qaba yookaan habilii wahii qaba. Habilii kana immoo bakka kaahuu dhabe san booda namticha wahii beeka. Namtichi kun mana shittoo qaba. Dhaqee namticha kana bira kaahate san booda yeroo dheeraa booda dhufee abboo habilii keessan naa kenni jedheen. San booda habilii maalii jedheen namtichi. Habilii gaafa si bira kaahee habilii akkana jedhee itti hime. Laakiin namtichi wallahi habilii ati dubbattu kana hin beeku osoo kana bira keettu taate sii kenna haqa kee maalitti godhaa jedheen. Yaani hin dhoggateen gabaabinaan. San booda namtichi waan godhu wallaalee dhiphate. San booda mootummaa yeroo san jiru bira dhaqee akkanatti abboo habilii na jalaa fudhatee na dhoggatee ani samaleen qabu maali jedheetti. San booda mootummichi akkana jedheen dhaqiitii balbala isaa dura cal jedhiitumaan taa'e jedheen. Haasi argu guyyaa 3 guutuu akkasumatti taa'e jedheen. Guyyaa 4ffaa immoo ani hin dhufaa jedheen gaardii kiyya waliin. Wayita dhufu fardarraa gadi bu'ee nagaa si gaafadha laakiin ati bakka teettu sanii hin ka'in jedheen. Tole jedheen. San booda akkasumatti guyyaa tokkoffaa taa'e guyyaa lammaffaa guyyaa sadaffaa yeroo kana namtichi bee abboo ati nu bira homaa hin qabdu maaliif balbala dura teettee nu jeeta asii deemi jedhee itti qaa guyyaa mara homaa wanta akka hin dubbatu. San booda guyyaa 4ffaa mootummichi hin dhufe. Erga dhufe booda fardarraa gadi bu'ee bira deeme hiriyaa kiyya guyyaa meeqa si nagarre eessa turte jedheen. Namtichi bakka taa'u hin sochoone akkan jedhan inshallah yeroo dhihootti isin bira dhufan inshallah hin haasofna jedheen. Yeroo kana namtichi mana shittoo kun gocha kana hundaa hin arga. Haga rifate irraa gaggabuuf ta'e kufuuf ta'e waan ta'u wallaalee sodaa irraa mootummichaan sodaate. Laakiin kun mootummicha akka nama humaa hin jirre tokkotti ilaale. San booda mootummichi erga taree booda gadi bahee bira dhaabate qoy habiliin jetti sun akkamii bifti isaa mee yaani qirsi isaa naa himi jedheen. San booda namtichi itti hime. San booda fidee kenneef harka lamaan dhiifamaa hin dagannee dagachuun oolu umriin kunillee maal jedhee yaani sossobate. San booda namtichi habilii isaa fuudhee mootummicha bira deemee habilii tiyyaa naa deebisee jira jedheen. Yeroo kana mootummichi seeqatee namticha mana shittoo san fuudhaatii adabaa waan ganduu ta'eef jedhe jedhama. Seenaan tun seenaa dhugaatii zamana warra Abbaasiyoota waan taate jechuudha. Zamana Khaliifaa Hudud inni jedhamu maqaa isaa dagadde jira. Almuhim seenaa dhugaatii akkanatti jiruun yookaan aangoon akkanatti yookaan almuhim akkanatti malaan waadeeffatan mootummaalleen akka baddalaquudha.